حديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وعن أنس رضي الله عنه قال، أنس ilma Maalik irraa odeeffame، Rabbi isarraa jaalatu. قال، ni jedhe Anasiin kuni. Waan Ibn Abbaas hadiisa Anas qaraanee turre. Oo, qaraanee turre bareedaa. آية وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، عبد الله ilma Abbaas irraa odeeffame، Rabbi isarraa jaalatu، ni jedhe Abdallahiin: أقام النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni taa'e jee، 19 يوما، guyyaa 19 taa'ee jee. Imaltuu isaatirra guyyaa fatii Makkaa ta'uudhaan mala, yookaan ghazwaata biraa keessatti illee ta'uutu mala jechaadha. يقصر jechaan gartee ka salaata gabaabsu jee. Guyyaa 19 imaltuurra jiru san guutuu salaata numa gabaabsaa jee. وفي لفظ، لفظ takka keetummoo، بمكة، makkatti jechuudha. Kun gaafa fatii Makkaati. 19 يوما، guyyaa 19 ta'e ture jee. Duuba guyyaa 19 san salaata numa gabaabsa jechuudha. رواه البخاري، بخاري tu odeesse jee، بخاري tu odeesse jee boo. Ayyee. وفي رواية، الروايات كخيسة نجرة جيني لأبي داود، يجان رواية أبا داود خيسة نجرة 17 يجان 17 jechuudhaatu jira. Riwaayaan Abu Daawud 17 jetteeti himte jechuudha. Riwaayaan Bukaarii 19 jettee himte. Haaya, lakkoofsi xiqqaan gaa guddaa hin dhoorku jennee bara. Lakkoofsi guddaan jiraatuun guddaa xiqqaadhaan waliin diduu jechuudha. Bannamu waan harka hime. وفي رواية، الرواية قرينة كيتو إنما هو 15 jechaadha. Guyyaa 15 ture jetti jeeboo. Riwaayaaleen tun hundinuu gaamma gartee sahiha. آية إلا رواية أبا داود هذه، رواية أبي داود اللي نمان جتو jechaadha. وله jechaan ammallee gartee Ibnu Abbaas maaf ni jira. An Imroon وله jechuun gartee Abu Daawudiif ni jira. عن عمران بن حسين، عمران بن حسين irraa odeessee، 18 jechaan guyyaa 18 jechuudhaatu jira jeeboo. Riwaayaan guyyaa 18 jettu tun da'iifa jaaniin. آية أبا داوود bira jirti. كما ضعفه الشيخ الألباني في المشكاة jechuudha bara. وله ammallee أبو داود ni jira. عن جابر رضي الله عنه، جابر irraa odeeffame، Rabbi isarraa jaalatu. أقام بتبوك، نبي ربي تبوك ni taa'ee gaafa lolaaf Tabuuk dhaqan san، 20 يوما، guyyaa 20 taa'ee jechaadha. يقصر الصلاة، صلاة numa gabaabsaa jee guyyaa 20 san keessatti. Tun riwaayaan Abbaa Daawwitun sahiha jechaadha bar. ورواته ثقات، warri hadiisan kana odeesse hundinuu ummata amanamoodha jechuudha. Gartee ثقات hoggaa jedhaniin warra hadiisaa gaa kan akkasitti ثقات jechuun maaragiidha bar. Maaragii ثقات jirru kun jechuun warra amantii qabu yogguu jaame laalamanii jechuudha bar. Already warra proof ta'an jechuudha. إلا أنه اختلف في وصله، wal dhabame malee hadiisni kun gartee موصول moo hadiisni kun Jaabir irra dhaabbate moo jechuu, gartee sahabaa irra dhaabbate moo jechuu isaa keessatti wal dhabame malee yengaa. Haa, yoggaa gaa nabirraa odeessu kun hukuma مرفوع qaba silaa hoyi. Nabirraa odeessu jira. Jala nabirraa odeessu jira. Haa. روايات حديث ابن عباس، قال البيهقي: أصح الروايات في ذلك رواية البخاري، تبخاري تقول ياخذ سجل جت. أقام النبي 19 يوما يقصر خجوزا الرسه. رواية ليتنا tana jechuudha. Taanilleen sayya ta'uu isaa wajjinin. Haaya, lakkoofsi guddaa himuunii fi xiqqaa walin didu jennee, namuu waan arke, ta dhagee, ta haffaze himaa jechuudha gartee. Haaya, sahaabiyyiin kaanis gooma arke haa. Isa birattis wanni haffazamee tokko 15, tokko 17. Namuu gaa kaan 18 akkas jedhani, ammoo gartee asaxani irra sahiini ta Abdallah ibn Abbas bira dhufte kan keessaa riwaaya Bukaarii tana ta guyyaa 19 jettu san Makka gaafa fatii Makkaati jechuudha kun. Haaya, gaafni kaan gaafa Tabuu guyyaa 20 jee. Baay'ee asirratti gartee wanni nu garsiisu, namni imaltuu deemu tokko salaata gabaabsuudhaaf amnallarrallee jiraatuun isa hin barbaachisu jedhaniin. Lannahu amnarra deemee yoo nimi gartee ka jiraatu ta'e, sila amna sanii jecha salaanni gabaabsuun godhame kan jenne, imaltuu jiraatuu isaa qofti nuu ni gaya jecha, qubatee yoo taa'u jiraates bakka dhaqe san ka'a. Haaya, guyyaa 20 kana Makka yoo taa'u jiraate, guyyaa 20 kana Tabuu qubatee yoo ka taa'u jiraatu taate, bakkuma qubate sanitti salaate. Riwaayaaleen biraa akkas jettee addeessitee jirti jechuudha. Achumatti salaate jechaadha gartee. Haaya, salaata gabaabsuudhaaf cuzriin namni imaltuurra deemu amna miilaan deemuurra jiraatuun dirqamaa miti jechuudha. Yookaan xayyaararra jiraachuun yookaan makiinaarra jiraachuun dirqamaa miti. Bakka qubatee taa'uttis imaltuu eega ba'e, imaltumaa namni kun salaata numa gabaabsa. Gabaabsuudhaaf ta'u maal jennere? Nama musaafiraatiif irra afdala jennee bara. Leenna riwaayalee warra gartee waajiba juus laallee, lakkii waajibaa miti kun ruksaadha warra juus laallee, eegaa ruksuma jechuu san fudhanne haa. فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة rabbiin سبحانه وتعالى jeesan noggaa fudhanne, salaata gabaabsuun ruksaa rabbiin godhee jechuudha. Saniifuu gabaabsuudhaatu nama imaltuu deemu irra caalaa jennee mire. Hayyee. Tabuukiin tun gaa lafa amma gartee biyya Suudii keessa jirti. Madiinaarraa kiiloomeetirii 680 irratti argamti jedhan, karaa wasana Ordonitti. Karaa wasana Joordaanitti gama ol fagaattee argamti. Gaafa san gaa miilumaan lafa dheertuu tana hunda deemanii achi dhaqanii haga lafa san jiranis haaya qasrii godhaniituma gabaabsaa turan jechuudha bar. Qasrii godhanii gabaabsaa turan jechuudha salaata. Haaya. Namni tokko yoo nimi biyya dhaqe saniif fuudhee hojii tokko asutaalee hoo. Yoo biyya saniif biyya takka dhaqee imaltuu dhaqee bakka saniif fuudhe, kunoo ni gabaabsaa qubate jennaani jechuudha. Haa, lakki kun salaatan gabaabsu. Leannahu namni kun qubate jechuudha, waxanii ta'e warra biyyaa ta'e bara. Namni tokko yoo warraa fi ijoollee wajjin imaltuu irra jiraatee, warrinis walumaan jiraatanii temporary rentii faa fudhatanii bakka dhaqanitti haa. Yookaan moteelaas haa ta'u, hoteela bakka qubatanii ta'an hoo qubsumanii yennaani, kun warra kun qubatee jira salaatan guutuun yennaani, lakkii kun imaltumarra jiran jechuudha. Haga haajaa isaanii san baanii deebiinitti, haajaa eeggachuu jiranitti imaltumarra jiranii jechuudha. Amma gaa guyyaan 19 san hanga nabiin nagaa fi raamman irratti haa jiraatu taa'e. Gariin fuqahaadhaa guyyaa hanga san bira dabarsuu hin danda'amu jaan. Gariin waan biraa jaanii, ammoo jechi jabaadha as keessa waanuma Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaanii fi Ibnu Qayyim faan irra jiran sani. Maali san? Imaltuu eeggu jaame, imaltuun daangaas hin qabdu, hanguma imaltuu jaamee beekamu san fudhanna. Haaya, ammallee deebi'ee namichi haga galutti guyyaan illee guyyaan kana jee wanni murtaa'e hin jiru, kanuma jiru san keessaa fudhanna jechuudha. وعن انس رضي الله عنه قال، انس الراودي فمن ربي سر جالته، قال نجي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي نتي اذا ارتحل يقون في فئته في سفرة، imala takka keessatti yoggaanii fi fe'atee karaa seene، قبل أن يزيغ الشمس، odoo aduun gartee kara zawaalaa hin dabiniin duratti jechaadha. Aduun walakkaa samiitirraa gara gartee dhihaatti odoon dabin duratti, kun zawaala kaaye. أخر الظهر, kun yeroo sila aduun gartee zuuriin geessuudha kaa. Waqti zuuriiti bar. Yoo gartee odoo zuuriin hin geenye dura akka manaa bahu ta'e, أخر الظهر jechaan salaata zuurii booda aansa. إلى العصر, gara salaata asriititti booda aansaa je. ثم نزل, eegas boodaani qubata yookaan ni bu'a. فجمع بينهما, asriidhaan walirra geesseeti asriidhaan walirra salaata jechaadha. Yeroo gartee silaa imala seene san, salaanni inni imaltuu ka'ee karaa seenuudhaaf qophaa'e salaata hin geenye maal godha? Hogguu san taa'ee salaata achitti eeggaturra yookaan hoggaan inni xiqqochi deeme dhaabbaturra, salaata asriitiin walirra geesseetuma. Amna isaatti fufaa jechuudha. Hoggaanifi salaanni asrii ga'e achi bu'ee bakka takka qubatee salaata gartee lachuutu jam'ii godhee walirra kaayee salaata jechuudha. Haaya, qasraa fi jam'ii kana addaan baafadhaan irraa. Qasraa jechuun salaata gabaabsuu jechuudha. Salaata rubaa'iyyaa, salaata rakaata afurii, zuurii fi asrii, ishaa'ii rakaata lama lamatti deebii gabaabsanii salaatuudha jechuudha. Qasriin kan. Kun nama imaltuu deemuun malee hin jiru. Imaltuu wajjin wal hidhaadha yeroo hunda. Haaya, kaan jam'iidha jechuudha. Amma jam'ii fi qasrii kana walumaan godhaa deeman namni musaafiraa kun irra hedduun. Haaya, sunis itti dhayna. Amma nabiin gaa salaanni salaayis qasriidha jennee mire salaatuma qasrii kanaa akkasii jammii godhe walirra kaayachaa bar. فإذا زاغت الشمس jechuun yoggaanii fi aduun dabde jee, yogguu aduun gartee zawaalte haa odoo inni bakkaan ka'in duratti, قبل أن يرتحل odoo inni hin fe'atin duratti, aduun yoggaanii fi dabde, صلى الظهر jechaan zuuriin salaata, ثم ركب eegas boodaani fe'ataa jeebo, eegas geejjiba isaa qopheeffateetti karaa seenaa jechuudha. Haaya, jammii godhuma godha, asirratti jammii godhuu numa danda'ama jechuudha. Gartee jammiin taqdiima ta'uu ta'akhiira ta'uu فكلاهما جائز jechuu. Gartee jammiin salaata zuuriidhaa asir irra geessuu taatu yookaan salaata asriidhaa hamman ga'een zuurii irra fiduu taatus كلاهما جائز jechuu. Gariin fuqaadhaa lakkii salaata hin geehin san as fiduun hin danda'amu. Hagee kana fuudhanii kaan irra achi geessuun ni danda'ama malee warra jee jira. Haaya, rabbiin lachuutuu godhe jechuudha. Gaamma kun waa daliilli jabaan isaan qabatan hin jiru. Ilma Abu Haniifaan faan jammi motanaa godhuun hin jiru jenne. Jammi godhuun hin jiru jee. Jammiilee gartee salaata taqdiimii fi taakhiir jennuun tana godhuun hin jiru. Jamman suuriyyi jaaniiti takka istihaadaan godhattu san ka. Intaloon dhiinni irraa hin cinne ka dhiinisii daa'imi maal gooteen? Salaata zuriidhaa haga asriin xiqqoo malee geessuun geessi. Zurii as fitti. Haaya, amma gusin zurii sanarraa baate asriin akkuma seentutti walitti dheessitee gooti jechaadha san. Uzrii namni fayyaa hin qabne salaata akkasii san godhaa. Fakkeenyaaf namni دائم الحدث ta'e faan ka'a. Namni fincaan irraa hin dhaabbanne yeroo hunda, intaloon dhiinni irraa hin cinne faan sun جمعا صوري jaanin. Fakkeenyaaf suuraadhaanii gartee jammii fakkaata malee salaata lachuu tokko aakhirseetuma kaan taqdiima godhee walirratti dhiyeessee walirra salaatee jechuudha. Jammiin taan gartee جمع تقديم fi جمع تأخير jechuudha. Egaa suurichi geessu asrii as fiduu. Tun waan namni baay'ee qabdiire. Lachuu jaa'izii jechuudha. Lachuu jaa'izii. Abu Haniifaan san malee hin jirtu jee lakki. Sunis ni jirti, sadeenuu lachuun jirti jechuudha. Haaya, nama fayyaa qabuuf salaatuun nama dandeessan illee. ولأبي نعيم، أبي نعيم ابن جريج لك ثم صلى الظهر ثم آية صلى الظهر حتى ركب ثم ركب يجار زوري سابق الصلاة يابتا يجابر. متفق عليه، بخاري مسلم تو ديسي جيغا. وفي رواية الحاكم، رواية حاكم تك كيدتها، إمام حاكم رواية إساءة كيدت تن أوديسي في الأربعين، كتاب إساق الأربعين جامو كيدت أوديسي خا إمام حاكم بإسناد صحيح، سند صحيح عن أوفي يجورا بالله eenyurraa عن أنس مرة أوديسي بركالا حديثni eeguu akkasitti magaa oduu deemu jiru. وفي رواية جو رواية أبان أنس مخان الرا أوديفمه وفي رواية من حديث أنس جيت غضب وفي رواية من حديث أنس في الأربعين يجون، أي في كتاب الأربعين للحاكم جيتشورا بر كتابة إمام النووي، إمام الحاكم أربعين جيه كتاب بريف خيزتي خبازه بإسناد صحيح، سند صحيحا. صلى الظهر جان كما ربي زوري صلاته والعصر عصري اللي صلاته jechuudhaatu jira jechuu. Gartee riwaan sanis sayya kun olaal haa jammii godhe jechuu bara zuurii fi asrii walirra jammii godhe. Jammii maali? جمع تقديم jiqabo. ثم ركب eegas booda karaa seene jechaadha. Eegas booda ni yaabbatee jechuudha bara. ركب jechuun gaa yaabbatee karaa seenudha jechuu bara. Makiinaa isaa haafatee uteen jennure. ولأبي نعيم، أبي نعيم irraa odeeffame mallee gartee أبي نعيم ni jira jechuudha bar. في مستخرج مسلم jechaan. Haaya. Ee, في مستخرجه على مسلم jechuudha. Kitaaba isaa ka inni Muslim irratti baase tokko keessatti, kitaaba gartee Muslim irratti taqriira waa katabee qaba gartee Abu Nu'aymin. Kitaaba isaa ka achirra baase san keessatti ka mustakhraja Muslim jaaniini kaana ni ta'e idaa kaana fi safarin jechuudha odeesse jechuudha gaanninis. Haaya. Idaa kaana yoggaa ni ta'e jechaadha nabiin kaana ni ta'e jechaadha odeesse nabiin rabbii idaa kaana fi safarin yoggaa imaltuu keessatti ta'e fazaalati shamsu aduu yoggaanii fi dabdee salla zuhra jechaan zuhriini salaataa wal asra asriillee walumaanii jamma taqdiim godhee waliin salaataa jeboo jamiican bakka takkatti salaata jecha odoo karaa seenne dura. ثم ارتحل eegas booda ni fe'ataa jeboo. Haaya. Hadiisni kun gaa الحديث أصله في الصحيحين jechuudha. Hadiisni asli isaa gaa Bukhari Muslim keessa jira. Ziyaadaan amma gartee Imaamu Haakim faan وفي رواية لحاكم في الأربعين بإسناد صحيح jenne san ziyaadatu thiqatiin maal waliin jenne yoo yeroo hedduu ziyaadaan thiqaadha. Ziyaadaan warra amantii qabu sahiha مقبولة غير مردودة أفاده النووي في شرح مسلم تجنن يجوزا أكذب. هاي وهي زيادة ججالة غريبة صحيحة الإسناد صحيحة ججالة قلته. زيادة أبو نعيم هو رواية أبو نعيم فقد صححه النووي رحمه الله تعالى تريد صحيحة ججالة لچو صحيحة يجو حديثنا كولي قالات مال جنن كن أسلم بخاري خيز جرا زيادة لين إمام حاكمي فيه زيادان أبو نعيم فان الربطي إذا أنتونيس مال ينن زيادة لين تن هندنو صحيحة حديثنا كولي قالات الصحيحة يجار حديث عن الرمال برنمو ورن رابرنها ergamaan rabbii yoggaanii fi ka'ee imala deemuudhaaf deemu yoo aduun kan zawaalin taate aduun hin zawaalle jechuun yookaan aduun hin dabne jechuun kun zaalat jechuun yookaan zaakatiin as keessatti dubbate kun walqixa samiirraa dabuu jechuun zuuriin ge'uudhaaf imala mallattoodha. Ka zuuriin hin ge'in yoo taate ka'eetuma imala isaa seenaa hanga asriin ge'utti hin dhaabbatu hogguma asriin ge'e jammii godhaa jenne zuurii fi asrii waliin. Bifa jammii tanaa maal jenneen? جمع التقديم جمع التأخير جنين كا جمع التأخير جنين. هايا gaafa kaan immoo yoonii fi odoo inni bakkaan ka'in zuuriin ka ge'u taate aduun dabuun jiru sun sani zuurii fi asrii walumaanii salaatee bakka sanitti eegas boodaa karaa seenaa jechaadha jamu taqdiim godhe jechuudha irraasitti. Haaya jamiileen gosa lachuutu maal jennee namo hayyamamtuudha jechuudha. Haaya achi booda gaabbaan mazhabaa waan fedhe yoo jees tana jalaan dhageessu hadiisa isa itti qabattee mireeti. Hadiisa je sahihatti qabatte khaybar. Haaya silaa akka inni nama dhibuun asumarratti illee dhaabbanne bareedaadha. Ayyoo feetan ittumaan idaagaa. Yoo feetan ittumaan idaa. Haaya waan takka jaa isin bira jettu hin dubbin. Ayyee as-sukuutu ridaadha gaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال معاذ بن جبل الراودي فمن ربي سر نجي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ارقم ربي والجن بانه في غزوة تبوك لولا تبوك كيست بانه فكان يصلي الظهر يجو النبي نتي ظهري خسلاته والعصر عصري اللي خسلاته جميعا جتشان بكتكت خسلاته جيبو جميع قده والمغرب والعشاء جميعا مغربا في شاي اللي جميع قده صلاة جي حالما قبتي جرو جتشو برتبوك خنما قبتي تاو جرو لأنه إمالتو رجلا مره namni imaltuurra jiru tokko hanga hajaa isaa bahee deemutti namni imaltuurra jiru jaama taa'u jiraatus jamiinis qasraanis baqqaa jechuudha. Rawaahu muslimu muslimtu odeessee jechuu bar muslimtu odeessee jechaadha. إن شاء الله تعالى وبهذا القدر نكتفي أشرت دابو قبنا لأنه نمني لا لو يجراته نمني لا متعالي رقاتو يجراته ديسا مرتيسا في ججبا دواي جمعي كيستي ورابي نودا في أستاذ وليد.